Shanyii tiyya kabajamtu ilmaan Oromoo ulfaata qotana qarattichi achi sirreesseetiin tartiibeessa. Sibiila kana hunda tumeetiin ibidda kaayee sibiila sibiila madooshaadhaan daddabsee qaratti baasee seeyfii godhadhee hundaan ciraa. Kana dhufu sibiila beeyte an sibiila tumee qaratti baasee seeyfii fi billawa isinii godhee kaan kashinkurtiin cirattan isinii godhee isinii kannoo waa waan na dhibaatiimi. Gaa baga gammaddan shanyii tiyya ilmaan Oromoo dhiheenya kana tanarraan jira gaa dubbii lubbuutu dursaa dubbii waa hundaa dura dubbii hooggansaa hunda dura wanni qabsoo'inuuf miskiina ilmaan Oromooti. Kadiir duraas, Johaar duraas, Abiyyi duraas lubbuu miciyyoo santu dursa waan ta'eef lubbuu miciyyoo shugguxii dhadhaa'amtee duute santu waa hunda dura dursa waan ta'eef kanaaf qabsoo'ina waan ta'eef miciyyoo san nama ajjeesees bakka feetetti hin baatu jee akkumaan isinii hime isiniin qabaa isin qabaa mootummaan bakka fedhe anaa akkumaan isinii hime san jechuu fi jechuu qofan jiru beekadhaan waan hin jeessan numaan taasiseetiin hojiin si garsiisa kanaan siin ja'a. Hojiin hin haasa'uu beeka beekumsaan ilmaan Oromootti beekumsaan malee saba kiyya gartee harka xuriitii fi miila wallaalummaatiin mataa gubbaa deemu abbaan kiyya nan barsiifne sabni kiyyaas itti nan leenjifne. Jara san miciyyoo guyyaa sadii darbamtee nama ragaa naa ta'u mootummaan naa fuudha qawneen ijaaniin mudiira achii qawneen guddaadha. Kasuudiyyaa nama ragaa naa ta'u raga barbaachisaa barbaadee dhabeetiin qawneen kun na jaalatan. Ani maali waa hedduu dhagaa waan dubbatanii fi waan hin dubbannee jiraa mitiire. Ansaricha keessan kun ajaa'iba. Ajaa'iba beeki. Bakka fedhetti addunyaa feetee irratti. Dura haasawa kiyyatti seenuun dura tana haasawineetiin sanitti seennaa jechuudha. Duuba gaa isin hundi rakkatanii kabiraatiifis barumsa akka ta'u warra bara meeqa ijoollee rakkise nama shaniin fuudhee hidhatti galche kalaas. Galchin jeen. Qabaman ka isii jesees kabiraatiifis barumsa ta'a. Isin hun miciyyoon sun akkas ta'uun isin warracha keessa jiru hundaatu akkas ta'e jechuudha. Waraabeessi daalatti nyaate daaloos ni nyaata waan ta'eef. Waraabeessi gurree nyaate gurraachaas ni nyaata waan ta'eef. Ejjennoo irratti fudhachuu osoo hin barbaanneen gosa fedhe haa ta'u abbaa fedhee mi Oromoo miti abbaa fedhe haa ta'u cubbuu walii dho'isuun hin danda'amu jechuudha. Cubbuu dho'isinaan gosa teenyatti rabbi dallansuu buusa waan ta'eefi. Warra cubbuu dalage dabarsitee kennuu danda'uudha qabda. Haqa rabbiiti kun seera Oromootiisi. Gumaa baaseetiin jira. Obboleessaaf obboleettii lubbuu deebisuullee yoon dadhabe. Gumaa isinii baaseetiin jira jechuudha. Duuba miciyyoo guyyaa sadii dirree irratti feestaalaan maramtee darbamte akka qushaashatti. Achii fuusifadhee firiija galfadhee obboleessinis silaa qabamee ni darbama. Obboleessaan itti dhaqii wareegama kafalii kalaas ragaa biraa dhabeetiin jira gaa mootummaa qopheesseetiin jira ni boo'ee dhufee fuudhee mudiira san godhee fi mucaa nuti kadiirri kabanya janiin mudiirri gartee lafa sanii mucaa akka wantatti deemanii bakka isatti nagayaan naa deebisanii jiranii jechuudha mucaa obboleessa miciyyoodha. Jara kaanis hidhanii jechuudha. Thank you for your service. Saudi government jechuun hin barbaada maqaa uummata Oromoo kabajamaadhaan maqaa biyya tiyya Ingiliziin. An dabballee Ingiliz guddaadha. Dabballee Ingiliz jechuun waan safaataa jechuudha miti. Diteela isaa kana kana jennee keessan seennu jechuu keenya. Dabballeen Ingiliz addunyaa irratti humna qaba. Akkuma gartee Mubaarik Musammaa silaa waan wallaanamuu hin dandeenyeen biyya Turkii keessatti isallee mootummaadha ka fuudhee mana hakimaa yaalaa Sankaraa naa geesse. Ka yaalaa mootummoota bara ka isa fuudhee geesse. Ni rifate kunis gurbaanis rifate ati maali? Waan hin ta'eefis hin beeku waan hin ta'e nan gaafatiniiti waa uumaan fayyadamuu qabdu qofa fayyadamii waan hin ta'e namaan himu intarviis nama na gaafatu hin fedhu. Dhimma narraa barbaadu san godhuufii qofa biyya barbaada keessatti. Ati maali? Kana kana jee na gaafachuu hin barbaadu. Eenyuma hojjete. Mubaarak Musammaatti silaa maallaqa guddaa hakima dhuunfatti baasu hakima dhuunfatti baasu hakima mootummatti akka yaalamu godheetiin firraa achi deebise. Firraa baarageetuma akka safaaxaa miti hoggaan taa'u obboleeyyan kiyya. Akkas sitti hin fakkaatin. No akkasii miti. Anni isin nama godhachuuf hin deema malee namni akkuma isinii himu kana faaruu baay'attees ani hoogganaa miti. Miskiintichuma rabbii ka deemu. Miskiintichuma keessan ka deemu obboleessa keessan kalaas. Akkuma isin taatan isin hojjeteetiin jiraadhee akkumaan waan takka yaadannoo isin obboleeyyan kiyyaa dhiise du'u la. Fuulli kiyya kan argitan kun hundi yaadannoodha isiniif. Hadiiroon keenya akkas ture. Hunda kutaa 11tiif. Kana kanaas isinumatu dhalee jechuudha. Isinumarraa dhalata. Miskiintichi kanaa kunis. Waan keessanii waan keessan beekuu qabdan. Ittiin fayyadamuu danda'uu qabdan. Bishaan gubbaa teessanii bishaaniif dheebochuu qabdan. Jara sanii siisisee miciyoo sachii fuusifadhee mucaas kabajaadhaan achi deebisee jechuudha. Warreen kana keessatti gaa deeggarsa guddaa godhan Abdii Harargeefaan yaada kana naa fidan mucaadhaaf kana jalaan fiigaa ture guyyaa 5 hin rafne xiqqishoon amma reefu rafee jechuudha. Dubbii tana fixuudhaaf. Hanga waa'ee Jawaar irratti fi waa'ee dubbii biyyi keessa seentanii iyyitan kana hunda useetumaan gamaa gamanaa ka Jawaar arrabsuus ka biyya arrabsuus ka Oromoo arrabsuus kutaadhaan qoodee ittumaan laaluufitti jira. San dura garuu kitaaba Jawaar waggaa 20 duraan kaayee bulee bulee horaa Oromoon kun baduu wallee jettu irratti ilaali lammiin koo akka inni bareedu. Sin abaaru arraba koo kanidha kan dhugaa lallabde hin gaabbuu qabsoo koo kanidhaaf na dhaabde. Qabeenya namaa saamuu miti qabsoon keenya biyya shoorar keessuu miti hiriirri keenya. Sirna walqixxummaati seerri keenya hangafa seera addunyaati sirni keenya. Jecha kana caaleen jiru haasawaa ooli yoo barbaadde. Hammaan argu ijaan bilisoomee sabni kiyya anaaf dukkanuma ormaaf aduun guyyaa. Waan fedhee haasawaa mi addunyaa tanarratti waan fedhee haasee jecha tokkicha ananaasee caalaa rabbi birattis uummata Oromoo birattis dhugaan qabu beekumsa hin qabu. Akkanumatti hobobsuun gartee waa takka hin fiddu. Waa takka hin fiddu. Qabsoon sagantaa qabdi. Qabsoon feesbuuka gubbaa hin jirtu. Qabsoon sagantaa qabdi. Abba qabdi. You understand me? Oromoon feesbuukaan hin hoogganamu. Yookaan nama qabsoo hin leenjifamin hin leenjiin qabneen qabsoon Oromoo hin deemtu. Oromoo abbaan fedhetti taphachuu hin dandayu. Oromoon kun saba kabajamaa. Qabsoon Oromoo kabajamtu abbaa qabdi leenjifamtoota qabdi warra leenjifame. Warra isii tanaas itti dubbatu dabballoota qabdi. Obboleeyyan kiyya akkanumatti abbaan fedhe dhufee isin gubbaadhaa mataa gubbaa caffaree hoggaa waliin isin dhahu qabsoo sagantaa qabdu. Kaanis gaduma dhufeetuma gartee koomentii isaatiif suuraa poost godhuus suuraa Jawaaris Abiyyees waa'ee kanaattis dubbatu koomentii mataa isaatiif malee qabsoo beeketii miti. Jawaaris waan ta'e beeketii miti. Abiyyis waan ta'e beeketii miti. Waa'ee jireenya hawaasummaa keessa siyaasaan hin galtu yeroo 100 hime. Dheengadda dubbii jara sadeenii raachafaa irratti hedduun hime. Arras dubbii jara jahaniitii fi dubbii kitaaba Jawaariin sii fida. Dubbii kitaaba Jawaar kaatti har'a warri bittu waggaa 20 duraan lafa kaa'ee akkaan amma jeessan jee dubbii Filistiin taarra namni haasa'u waggaa 20 duraan lafa kaa'ee fi jechuu hunda hojiidhaan hin qabaa jechuu waan namni har'a harku amma 20 dura 30 duraan harka waggaa 10,000 lafa tana gubbaa jiraadhe akkaan itti jiraadhe deemtee rabbi gaafattaa jechuu Sayyidinaa Kadiir hin duune ifa Sayyidinaa Iliyaasis saahibni kiyya ni jiraa jechuu. Waay haay Oi, si kamaasa. Yoo numa qooda nuu dhabuu taate malee ani odaan bultum hangafa seera addunyaatii fi dhaddacha heeraa fi seeraa ummata Oromoo kan addunyaati. Shakkii malee. Shakkii malee. Oromoo diiguudhaan koomentiin barbaadinii maqaan barbaadinii kottunaan maqaa san sii godhaa paawara sannaatu qabaa jee ijoollee hundatti himee jechuudha. Akkasitti gaa sanattiin deebi'aa miciyyoo sannaa fuudhanii bakkatti kufte mudirri kun na jaalatan shurxaan kun na jaalata gaa hojiis hojii qabna hojii bara dheeraa tokko hojii qabna. Anas Muhammad bin Salmaanis Ingiliziitu leenjisee jechuudha. Araba biratti as keeffakum jechuun jecha isaaniitti kabajaa guddaa qaba Arabni jecha isaaniitiif fannaanaaf kabajaa qaba ummata beeku waan ta'aniif. Kazaa hillii qofaan jaa kazaa hilliin isinii dhiyeessu tan agartanii isinii jiru tan agartanii kazaa hillii kazaa hillii kazaa hillii alaa gaddu alamaa isin jiru gartee ta Muhammad Abdoo san san jechuun fannaana dawlaa Arabaati kazaa hillii kazaa hillii alaa gaddu alamaa isiisan qofaan jaa hunda siitiin kukuffisee lafaan dhaawaa barba. Tani nama darbadde gartee fannaana guddaa Muhammad Abdoo namni beekne jiru. Tanaan isa waraasa qabne inni muciyyoo mana wanta godhee kana. Inni dhufa nama biraas. Kan morma namarraa kutu mubaarik illee mabruuk illee mabruuk illee kan morma nama balleessa irraa kutu ka suudii sun gurraachi guddaan namni dhufa bar finfinnee ninjaa fi bar. Hoi, Suudii ati har'a beeytu waggaa 20 duraan keessatti lulluuqqadhee Amiiraa wajjin feemii. Akka kanaan. Akkasitti hin baasilleen obbo Muktaar Kadiirilleen akkasitti na gargaaranii jechuun mucaallee akkasitti deebisanii jechuun. Tana caalaa Kadiir mee tana caalaa maaltu jira? Tana caalaa qabsoon Oromoo tamiga. Tana immoo naa wajjin godhuu maa dhiifte? Tun akkamitti mul'achuu dhiifte? Waan biraa waa'ee kitaabaatii fi waa'ee Abiyyii fi waa maarrii waa soyita tana moo santu caala. Akka qabsootti. Ilmaan Oromoo kana walitti qabuutu qabsoodha jechuudha. Tana tokkolleen kee maan dubbatin? Siif obboleettii miti. Ati boru kanan taatu. Hunda keessan jala ka olii gabbututee ana obboleessa keessan jechuudha. Hunda kee. Hunda kee ka kutaa 11 kana. Laal. Waan dalagamuu dalagamuu qabu dhiifteeti. Waan dalagamuu hin qabne dalagda jechuudha. Gumaa caalu gumaa caalu naan jaa. Gumaa caalu baafanne kijiba kijibdoota. Gumaan dalatanaa guyyaa tokkotti hoggaan baasu mootummaa kanaan gartee mootummaa biyyaan baa keessatti. Abbaan fedhe waan kana godhuu hin danda'u miciyyoo san lafa sanii kaasuu hin danda'u beekadha. Abbaan fedhe hidha seenaa beekadha. Mucaan sunuu obboleessinuu hin bahu ture. Waraqaa ayyamaan qabu. Micoonis waraqaa ayyamaan qabdu. Kaniin biyya guyyaa 2 keessatti gumaa kana fide gumaa caalu naan jetta miliyoonni 40 inni gattee isee miliyoonni 80. Nama beekaa rafu kaasuun nama dhiba. Guyyaa 2tti kamittiin gumaa obboleettii xiyyaa baasuu danda'e? Gumaa caalu guddaa goota guddaa dhiisi. Dubbii gabaabatti. Gabaabatti ma dubbiin? Hacaalu maal? Hoggaa jaan? Hacaalu na caalaa namni beeku jiru. Ana jechuun isuma jechuudha. Waan inni guddifadhe. Waan nan tarsiimeesse. Hundi si walliftoonni kun. Kabajamoo Diriirsaa Ilamoo as keessa jiran. Hoggansa keenya guddaa, barsiisaa keenya guddaa, dal Diriirsaa Ilamoo tokkicha bareen ta'u. Artistii guddaa warra nu barsiise egaa. Abbootiin xiyya takkanaati. Abbootii xiyyaa isiniin beekaa beekadhu gaa. Hanga xiyyaa isiniin beekaa hanga abbootii xiyyaati isiniin beekaa. Miskiina hamma fi beeku ta'uu caalaa wanni biraan jirtu. Yoo dhaggeeffattee garuu waa hedduu dabarta haasawa namaatiin adda. Haasawa sagantaawaadha. Yoo nu hojii deemtes waa hedduu fayyadamta. Nuti sirraa faayidaa tokkollee hin barbaannu. Faayidaan nuti sirraa barbaannu yoo jiraate waliin dhalannee jirraa jechuu gadaameessa Oromiyaatirraa. Gadaameessa haadha ifiirraa dhalachuu miti dubbiin. Obbaatiin teenya Oromiyaa lafa jaamtu san irratti waliin dhadhalannee Oromoo taanee waliin guddachuu keenya. Kalas gadaameessa Oromiyaatu hunda keenya dhalchee jechuu. Wanni waliin qabnu dhiigummaadha kanaa achi waan takka sirraan barbaadu. Tana wanni caalte hin jirtu waan taateef. Sirratti mootii ta'uudhaaf hin qabsaa'an. Ani kana gurmuu sirratti ta'uudhaafis aangoo takkaafis ka qabsaa'u miti. An obboleessi kee akka ati taate si hojjetee waan obboleessi namaa hojii namaa hojii ta'u ta'ee namummaa guutee dhiira dhiirummaa guutee ta'ee na awwaallachuu keetirraa hin dhimma qabaa jechuu. Yaa obboleeyyan kiyya ka shamarranii yaa obboleeyyan kiyya ka dhiiraa babbareedduu urgooytuu Oromoo. Jechaan ammas hin jeelaal yaa babbareedduu urgooytuu Oromoo. Akkanatti sitti haasawamuu qaba si kabajee sitti haasawuu qaba namni miidiyaan sitti haasawu yookaan hin dhaggeeffatin. Sammuu ta'e ajjeeseeti du'aan du'ee si ajjeesa siidaa lubbuu qabu zoombii si taasisa. Duuba gaa kabajamtoota uummata Oromoo hawwanii fi manguddoon dargaggoo fi shamarran kan kiristaanaatii fi kan muslimaa kan waaqeffataa nageenyi rabbii bakka jirtanitti saba kiyya ulfaataa kan addunyaa gubbatti argamtan Oromoo abbaa dhugaa, Oromoo abbaa biyyaa, Oromoo abbaa heeraa fi seeraa, Oromoo kallacha tokkummaa hundee bilisummaa barcuma kiyya kabajamaa dabbaal mootii gaaraa dhaddacha heeraa fi seeraa ummata Oromoo raabaa doorii bultum ana odaa bultumi hundee bareedaa fiinxa miidhagaa United Kingdom Shalom. Dhimma kitaaba Jawaar. Jawaar dhimma kitaabaatu aarsaa jiraayii. Lakki waan biraa haasa'u jirtan. Jawaar wanni aarse haadha fi wanni caalu ni jira. Haadha fi wanni caalu ni jira. Yoo lubbuu ta'e wareegdee gumaa haadhaa fi abbaa keetii deebisuu hin dandeessu. Galata isaanii deebisuu hin dandeessu. Jawaar haadha teetoo Amaaraa jaaniiti namni inni kabaju obboleessummaan isaa pirezidaantiin itti barreesse jechuudha. Dhiirti dhiirummaa dhiiraa hin beekne dhiiraa miti. Laal akka heerri dhaddachi keenya jiru. Dhiirti dhiira akkasii dhiirummaa isaa hin beekne dubartiin dubartii akkasii dubartummaa isii hin beekne. Dhiirri dhiirummaa dhiiraa hin beekne dhiira osoo hin taane bukkeedha jedhama. Afaan Oromootiin. Haadhaatu Amaara dura jedhaniin. Haadhaan akkana hin jedhamu. Haadha dhiiraatiin akkana hin jedhamu. Haadha ofii kabajanii haadha namaa tuffachuun yakka wanjala gurguddaadha waan ta'eef haati Jawaar haadha Shimallisi. Yaanni jiru yaada araarsaa Jawaarii fi Shimallisi. Waa'ee kitaabaati miti. Kitaabni waa'ee dhimma dhuunfaati kun. Kitaaba bakka fedhetti eebbifachuu danda'a Jawaar. Rakkoon qabu. Haadhaan duraa tuqame. Dubbii gabaabaadha. Haadha teetiin Amaara hoggaa jedhan haadha Oromootiin. Kana caalaa wanni ilma dhiiraa maraachuun jiru beeki. Sillee yoo ta'e, anallee yoo ta'e, haadha haadhaan akkas jaamuun irra ture. Haadha fiitiin akkas jechuun dhugaa isii dho'isuun haadha dhiiraatiin. Amaaraas taatu baga nama taane kaa wanni guddaan kanaa barboo. Dubbiin barboo Amaara ta'uu mitii barboo Oromoof hojjechuudhaa barboo. Kana ana Oromoo ifiin jiru caalaa Oromoo Amaaraaf Amaara Oromoo dhabamee qabsaa'utu ana Oromoo ka ifiin jiru caala Oromummaan hojiidha malee dhiigaa miti. Inni maal bu'aa qaba? Namoomatu caala waan ta'eef baga nama taane dubbii gabaabaadha. Haasawu akkanaa dhaabi. Kun amala keessanii. Anti tifozoodha miti. Jawaariifis tifozoo miti, Abiyyiifis tifozoodha miti. Eenyumaaf tifozoo miti. Namiif danda'aadha. Dhugaa dubbachuudhaaf hayyama eenyumaa hin gaafadhu. Mootummaaf danda'u odaa bultuun dhaddacha guddaa dabbaal mootii gaaraati. Mootii gaaraa addunyaa. Tifozoodha miti. Wanni nuti barbaanne Jawaar bobba'eeti Itoophiyaa galee Keeniyaas taa'utti hin jiraa jee jira. Kun hundi nagayni isaa eegameeti. Obboleessa kiyya xayyaaraan samii gubbatti gubuu dandayan Jawaar. Mootummaan kun mootummaa guddaadha. Xayyaaraan samii gubbatti gubuu danda'a. Yoo barbaachisaa ta'e. Abiyyi isa kabajee nagaya isaa eeguu isaatti niin galateeffadhaa jechuudha. Gada harkaa qaba waan ta'eef. Abiyyi hamma isaa beeka, hamma ofiillee beeka, hamma namaallee beeka. Abiyyis bobaa isaa jala rafeetiin beeka. Jawaaris bobaa isaa jala rafeetiin beeka. Eenyu arrabseetiin, eenyu faarsaa? Lachuu Oromoodha. Obboleeyyan kiyya lolli hin barbaachisu jechaa jirtanii miti. Marroon faan nagaa uumuu qabu barbaanne jechaa jirtanii miti. Duuba Abiyyii fi Jawaar jidduutti nagaa maan barbaanne ree? Abiyyii fi Jawaar jidduutti nagaa maan barbaanne ree? Acabcaabii ta'uu maal jechuudha? Sagantaa kam qabda? Sagantaa kam isin kan miidiyaa gubbaa warri Jimmaa naan jettaa? Jimma jechuun warra Jimmaa naan jettaa? Jimma warra Jimmaa warri Jimmaa kun naan jaa acabcaabiin kun as gubbatti naa baatee kun. Jimma jechuun maal akka ta'e jechuu beektaa? Jimma jechuun saba Oromoo jechuudha. Abiyyi jechuu miti. Jawaar jechuu miti. Arsii jechuu maal jechuudha? Sikoo Mandoo jechuun maal jechuudha? Sikoo Mandoo Xumuugaa Bareentoo Oromooti. Saba Oromooti. Sabni Oromoo kabajamaan siyaasaa isin baxabaxan keessaa maal godhaman? Saba Oromootu Abiyyi hooggana malee Jawaarii mika Oromoo hooggana. Hoggansi qabsoo saba Oromooti. Abiyyi miti ka Oromoo hoogganu. Oromootu Abiyyi hooggana. Jimmaa fi Sikoo Mondoo waliin dha'uu maaltu barbaachise? Jimmaa fi Sikoo Mondoo jechuun ilmaan abbaa tokkooti kaadeerraniiti jechuudha. Jimma Macca Booranticha Oromoo, Sikoo Mondoo Bareentoo Oromooti. Dubbii gabaabtuudha. Dubbii qabsoo Oromoo ta ati Feesbuukiin iyyiteef waa hundeetteef kaanee lubbuu teenya dhangalaafna. Kitaaba jecha faa duuna. No, akkanaa miti. Poointiin haadha Jawaar duraatu kan. Kana. Barreeffatee jira jechuudha. Kana dubbachuu dhiiftee waa'ee kitaabaatu Jawaar aarsettee yaaddaati. Waa'een kitaaba waan xiqqishoo takka waan lola nama kaasisiisus waan nama dubbisus waan baay'ee nama dubbisus hin qabu. Maali rooroon hangana geessuun jeenii barkan Jawaar irra gaggeessitan. Beekumsaan wal amansiisuu dhiiftaniitiin jeenii. Shimallisiisiifis kabajaan qaban. Eenyumaaf kabajaan qaban. Isaanis kabajaan haa qabu. Tokkorra goree taa'anii tokko dha'uun hin qabu. Ani ilmaan Oromoo waliin dha'uudhaaf shayxaanaa miti. Shayxaanni nu kana nan barsiifne hanga saahiba hojjetu irratti. Tokkummaa namaa na barsiise jechuudha. Anjinni hojii saahiba, shayxaanaa hojii saahiba waan irraa baradheen qaba. Maleekaa hojii saahiba. Nama hojii saahiba jechuudha. Bineensa hojii saahiba jechuudha. Dubartii hojii saahiba, dhiiraa hojii saahiba jechuudha. Waan rabbii uume kana hundaa hojii. Hundi isaanii barumsa jaarumsaa barumsa jaalalaatti na barsiisan, barumsa diigumsaa nan barsiifne. Amloof maanaan nama jaalalaati. Nama dhugaatti amanuudha. Dhugamoo dhugaami. Akkanatti haasa'uu maaltu isa rakkisa? Maaltu isa dhibe? Kunis dhufee Jawaar hoggaa ol deemsi nuun jette gaduma deemna. Hoggaa achi deemte suma jala deemna. Hoggaa ol deemi nuun jette gaduma deemna. Lakki Jawaarii mi ol deemi gadi deemi. Achi deemaa ka uummata Oromootiin jee. Uummanni Oromoo gaariidhaa miti. Gaarii fardaa gartee kan namni ol je'ee gad je'ee qotuunii miti yookaan abbaan fedhee qotuunii miti. Dura maalummaa uummata Oromoo barii. Kana jechuun dura. Kaayyoo dantaa mataa keetiitiif ol deemtee gad deemta. Qabsoodhaaf ol deemnee jala gad deemna jechuudha hoggansa kam jalaahu. Abiyyi jalaas Jawaar jalaas hoggaa deemnu hoggansa kaayyoodha. Walii hogganamuu wallaalummaa osoo hin taane akeekaa fi kabaja. Kami duuba Jawaar ol deemi nuun jettee gad deemi. Ol deemi hoggaa nuun jette gad deemi maal jaamee kitaaba biraan irratti qaqaraatu asii. Moo ilmaan bareentoo kana mataa keessa dha'uu barbaadde achi. Ilmaan bareentootiin mataa keessa dha'uu naan jennaan mataa keessan si dhawa. Eenyuma kee yoo ta'e shuggutiin si dhawa. Dhaggeeffadhaa uummata Oromoo isin. Sassabaataan beeku. Maaliif nurraa galaafate kanaan hin jenne eenyumaa yoo ta'e. Yeroo dubbattu uummata Oromootti eenyumatti yeroo tana keessatti tokkummaa qofaan barbaadan. Mataan kiyya na oowwuu hin danda'an. Waraqaa tiyyaan isin garsiifadhe na dhukkuba. Dubbii Oromoo tanarraa hin akkana ta'e jechuudha. Bara meeqa ilmaan Oromoo kana jaaruudhaa jecha gubachaa akkanatti halkanii guyyaa dafqee kabajaa tiyya kabaja an bara kadiir keessan boo kabajamaa guddaa wallisaa keessan ka alamaatii bara boo kabajaa tiyya hunda firraa mulqeetiin wal kabajaa tiyya beekamtii tiyya itti dhiiseetiin akkanatti isin hojjeman karaaraa jechuu olii gahe. Kabajaa tiyya Oromootu kabajaa Oromootu caala jeetii bara boo waan ilmi namaa hin goone hoggansi kam hin goone hin godhaa jira bara boo. Kadafqu anaa bara boo Jawaaritti kadafqu anaa bara boo Abiyyitti kadafqu anaa bara boo. Isinitti kadafqu anaa bara boo. Seeraan walitti dubbachuu kamiin dadhabdan isin? Akkamiin na hojii ijaaruu dadhabdan isin? Kanuma na diiguudhaaf waan inni ati dafqee dhiiga kiyya dhangalaase saree haadha tiyyatti haadha tiyya allaattiin itti nyaatte haadha tiyya jaalsaartuu magarsaa allaattiin nyaate shanyii tiyya guutuu allaattiin narraa nyaate. Hiikaa boo qabsoo Oromoo tana irratti. Elema gultuu sareen narraa nyaate. Waaqoo guutuu sareen narraa nyaate. Jaarraa abbaa gadaa sareen narraa nyaate. Mul'is gadaa sareen narraa nyaate. Shamarran biyya tiyyaa kumaantamaan sareen narraa nyaate. Baaroo tumsaa sareen narraa nyaate. Kana hunda agarii tulluu sareen narraa nyaate. Taaddasaa Birruu sareen narraa nyaate, Nadhii Gammadaa sareen narraa nyaate, Lafeellee Calanqoo sareen narraa nyaate, Odaa Bultum sareen narraa nyaate, qabrii 30 tana guutuu jechuu kiyya. Kana hundatti dhabee arra naa hojii jaaluu dhiiftee kana deemtee hoggansa waliin dhooytee uummata Oromoo ficcisiisuu barbaaduun kuni maal jechuudha obboleeyyan kiyya. Mee murtiin irra taasisaa qaba. Ani maaliif hin laffa'a? Isin maali isin? Mucaa kana lola keessan irraan galchinaa. Amma Jawaar kana qaama isaa gartaniif mucaa kana. Qaamni isaa Jawaar kana qaamni isaa ni dhume mucaa kana. Qaamni isaa nyaadhamee dhume mucaan kun. Televizyiinii irra gartanii jirtan jechuudha. Qaamni Jawaar kana Jawaar hangas qaamni isaa gahu mucaan kun qaamni isaa dhumee rifeensi isaa irraa akkasitti ta'a jechuudha. Kana caalaa Nadhii Gammadaatiin itti obsa waan ta'eef qabsaa'ee qabsaa'uu baate akkanuma fuula kiyya dura naaf haa taa'u. Ija keessaan isa laalee abbaa kiyya Nadhii Gammadaatti obsa waan ta'eef waan biraa tokko illee isarraa hin barbaadu jechuudha. Abbaa kiyya jaalladhiidhaan itti obsa waan ta'eef kanatti obsa waan ta'eef haanaa taa'u. Akkanumatti naaf haa ta'u. Dubbii gabaabaadha. Deemaa qabsaa'adha. Yoo dandeessan birraa. Miskinticha immoo rakkisin. Waan nyaates baga nyaate qabeenya Oromoo nyaate qabeenya keenya nyaate. Bontuuti. Welcome. Si kenneefi maa kenniteef? Abiyyis yoo ta'e akaa kiyya kiyya abbaa jifaariin itti obsa. Ija keessa laalee. Abbiyyee kiyya abbaa jifaariin Abiyyitti obsa ana Amiir Kadir Malik abbaa Jifaar. Shimallisis yoo ta'e abbaa kiyya Taaddasaa Birruutiin itti obsa. Akkaataan itti hubadhu laali. Kanneen ilif duru qaqqabee hammaatanii tolanii itti obsaa jechuu kiyya. Angaraan kiyya mataadha. Qoosaa ilma namaa kana keessaan hin jirtu. Obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kiyya ni naraarsaa dadhabuttumaan dhiisa. Makiinaadhaan isaa deemu Jawaar kana makiinaa guddaatti fidanii makiinaan isaa deemu uummanni bar mootummaa guddaa barba. Mee Jawaar maal harkaa qaba? Maal qopheessitee fi qabda gaafa hidhamee jalaa garagalte? Mootummaa tokko diiguun dura mootummaa qopheessuu qabdaa bar. Jawaar tarsiimeessuu qabdaa bar. Asirraa haasa'u biraa haasa'u dhiifte. Osuma yaaddee akkasitti. Tatuun hundi asuma baatee wannummaan wantaa hundi asuma baatee akka waan Jawaar maal qaba? Kun mootummaa guddaa bar. Mootummaa bar mootummaa Masrii guddaa lamaatiin loluudhaaf qophaa'ee taa'u bar kun. Jawaar araaramuu dadhabee Abiyyi wajjin boroo waggaa tokko ta'e ni salphatta inni ati irra lallabdu kun. Akka ati isaa wajji Abiyyi wajji walii galteetti si caalaa Abiyyi isaa wajji Jawaar walii galuu danda'a. Amma waliin jiranii maalitti beeyta? Waa hunda afaaniin haqifta. Hoggansi yaadarra wal dubbata. Ammas yoo ta'e kalees yoo ta'e Abiyyi jechuun Lammaa Magarsaati, Lammaa Magarsaa jechuun Jawaarii. Wal dhabbiin tokko illee hin jiru jechuudha. Waliin itti jiran jechuudha. Hojiidha. Acabcaabiin gamaa gamana gartee kutaa fi gandaa wal dhoytu miidiyaa kana gubbatti siyaasaadhaa fi jireenya hawaasummaa tokko miti. Siyaasaan jireenya hawaasummaa keessan galtochumatti paartii siyaasaa qabdi. Hundi kan kee beekamtii fi na harkaadhaa fi Utaalta miidiyaa kana gubbaa. Yoo mootummaa kun Keeniyaa keessatti bakka fedhe keessatti makiinaa doozeriin isaa Jawaar deemu makiinaa irra baasee lib godhuu danda'u. Isna easy. Abbaa fedhe hedduu bade akkasitti waan ta'eef. Osoo lafa hin bitin farda bittee acaba cabuun kan kee maali? Dura Jawaaritti humna godhi. Faaruun baay'atte goota keenya maal keenya faaruun baay'atte Hacaaluu baasuu hin dandeenye Jawaar Jawaar jette asii. Faaruun baay'atte soba. Jajuun nama jajuun baay'atte soba. Jawaaris yoo ta'e Abiyyis yoo ta'e ka koomentiidhaa fi laayikii ittiin barbaaddattuu miti. Qabsoo barbaaddaa? Kottu mooraa qabsoo lixiitii leenjifame. Yeroo sana kan nuti haasofnu kan itti haasofte jechuudha. Qabsoon Oromoo miidiyaa gubbaa osoo hin taane lafa gubbaa jira. Mootummaadha qabsoon Oromoo. Abbaa qabdi. Hai. Arsii fi Jimma. Kan sanaa bu'ee kana Jawaarii fi Arsii Jawaarii fi Jawaar Jimmaaf Jawaari. Wallaggaaf Jawaari. Abiyyis Arsiidhaaf Abiyyi. Harargeedhaaf Abiyyi. Jimmaafis Abiyyi. Wallaggaafis Abiyyi jechuudha. Arsii Arsiidhaan jaa kun. Waan biraa sa'uu dhiifte. Abbaa feete kabali. Feetu nu biti kottu. Arsii saba Oromoo guddaa. Kana tokkotti takka asiin dhabamsiisa takka na dhabamsiifte jechuudha. Eenyumaa yoo ta'e. Jimma saba guddaa tokkotti siin dhabamsiisa takka na dhabamsiifte jechuudha. Bakka fedhetti qophaa'aadha. Naan loluu barbaannan. Sakandii tokko qofa sakandii daqiiqa tokko achi siin hin lolu. Eenyumaa yoo ta'e laagaa keetiin si qabee si gabbuusa. Itoophiyaa keessaa yoo ta'e. Sirriitti na beekta jechuudha. Eenyumaa yoo ta'e. Mii galmee keessa baati. Waa'ee Jawaarii fi waa'ee biyyi jidduu jiru hin beektan. Waa'ee kitaabati miti. Dhiironni xiqqishoon hin dubbiftu. Kitaaba dhuunfaa isaatiif waa'ee dhimma dhuunfaa isaatiif hin dubbatu Jawaar. Haadha wanni caale hin jiru. Haati Jawaar Amaaraa jedhanii maxxanfate hangas takka aaree maxxanfate. Yeroo san gaa haadha wanni caale waa jirti. Jawaarumaa mee kana ga'e jechaa jiru maal? Kana biyya biyyattus abiyyumarraa waa buufachuudhaaf warri amma Jawaar jettus kanuma isaa hojii kaleessa nyaate jechuudha. Miskiintichi rabbii walaba. Waan fedhe dubbachuufis abiyyiin harka walii kennineetiin wal cabbannee ati abiyya irra beektaa miti. Waggaa 30 dura naaf inni harka walii kennine waggaa 25 dura jechuudha. Abiyyii fi Hacaaluu kan wal barsiise ana. Okay? Abiyyi xiqqaadha. Nu hundi xiqqa ture. Abiyyi Hacaaluu ajjeese naan jedha. No. Ni guddise. Qabsoodhaaf wareegame Hacaaluun gubbii gabaabaadha. Ditteel biraa haasa'uun fedhu. Qabsoof wareegama nu hundi nu wareegamnee jirra jechuudha. Itti jirra. Nutis maraannee yaa'aa jirra jechuudha. Du'a du'aa olii duune du'aa caalu olii du'eetiin deemaa jiraan. Hacaaluma du'uu isaatu wareegama isaa sana obsuun du'a isaa ol du'uudha. Waa akkan galle beeytiif du'a ragaa waammatta malee. Akkan galle beeytaa du'a ragaa godhatta. Waan hunda dubbata. Waa'ee marroo maali beekta? Waa'ee marrootii fi jaalshanyiitti soggaa akkas goota walitti ijaareetumaan lafa kaa'ee jechuudha. Yaada san irratti uummanni Oromoo waliigalee hundinuu jechuudha. Kanarrattis waliigalee jira jechuudha kana. Malee asii wanni isa oowwiftaniif jaasa'u jaasa'u jettee akka nadhii na harkaa dhabamsiiftee kanaas na harkaa dhabamsiiftee duwida galuu deemta beekaa oowwifta siifiin hima. Hoggaa oowwiftee oowwiftee mootummaan addunyaa shibbirii narra kaasee ja'a. Shibbirii biyya irratti kaasee jee Johaar wanjalanyaa naa godhuu deemta kaa. Wallaahi! Wallaahi! Tifoozoo teetitti nama naauska. Osoo nama dhugaa taate jaarmayaatti amanta. Oowwiftee mucaa oowwiftanii oowwiftanii Haacaaluu oowwiftanii akkasitti kennitanii tifoozoo miidiyaa kun oowwiftanii oowwiftanii maas kana ibiddaa naa kennitee mootummaan addunyaa shabbaarii jee waan biraa irratti raawwachuu akka dameetikaatiif kennuu deemta mucaa. Gad dhaabbadhu afaan keetiin callisi. Eenyumti kee miidiyaa kana gubbaa. Naaf hin faarsin anuun hin faarfadha waa meeqaan wallee koo sagalee koo guddaa rabbi biraa ta'een hin faarfadhe kan uummata Oromoo biraa eebbifameeni. Isaanillee abbootii isaanillee gootan wanillee saba kiyyallee sagalee gartee ati fokkottu sagalee ati miidiyaa gubbaa Oromoon diidu kan osoo hin taane sagalee abbaan fedhe dhagaanuu gaggabuuniin isaan faarfadhee jira jechuu kiyya. You know me. Faaruu isaanii eenyumaa hun kadhadhu seenaan hin galmeessee kaa'ee jira. Dhalootaa dhalootatti. Ifa. Of kee jiraachisi. Of baraarii dura. Wanni sirraa barbaannu hojjettee guddachuudha. Abiyyis hojjetee guddatee jira. Mootummaa addunyaa kanaati. Jawaaris guddaadha. Hojjetee moo'ee jira. Kaayyoo isaatiin. Jawaar akka ati mootuuf qabsaa'u. Akka ati birilanti taatuuf anis kan hin qabsaa'u isuma kanaaf. Si kan guddatiniif rakkachaa jiran malee jarri gurguddaadha. If danda'oodha. Beekumsaan dubbachuu danda'e bifaan si agarsiisu kanaan kun dabballee guddaadha. You understand me? Kan Abiyyis kan jee dhaggeeffatu, kan Jawaaris dhaggeeffatu, kan Marroonis dhaggeeffatu dabballee guddaadha. Kan mootummaan addunyaa kun dhaggeeffatu jechuudha dabballee guddaa Ingilizii. Ifa. Wanni miidiyaa gubbaa nu maraachaa akkana nu godhaa wanni isin qabdan waan xiqqoo tana waan ta'eef. Isin fakkaatti jiruun tiyya. Jiruun teessa waan isin fakkaattuuf hin daalachaa'ee isinumaa wajjin daalachaa'ee deeme malee akka mataa kiyyatti waa hunda. You understand me? Waa hunda kiyya dura isintu dursa isin uummata Oromoo dursa ilmaan Oromoo dursa waan ta'eef. Ifa. Hoggaan aangoo sii kennee beekaatiin an gawwaa ta'e gosa hedduu ta'eetiin si ilaala. Si moosisaa beekadhu beekaatiin gosa hedduutti. Yeroo san sabaa tanaa wajjin godhin haa eeji. An nama guddaadha. Haa eeji. Ijoollee miti. Kaayyoo dhaafin gasii xiqqaadde si hojjeta. Malee akka ati mataa gubbatti ta'ee fi dhaafi tukaanni tokko tokko utaaltuufi miti. Callisii dhaggeeffadhu. Waliif naaf haa galchu. Waliif naaf galan immoo har'a warri yaasuutu kun salphata. Ammaas walumaan jiranii jechuudha. Qabsootu tana. Nuti har'aan tana. Osoo waliin jiraachuu baatanii akkamitti bobbahee nagayaan Itoophiyaa galee Keeniyaa galaree. Balleessi dadhabe Abiy osoo sharrii yaade. Kanaafuu galata qaba. Obboleessaa akkamitti obboleessa jeessare. Acabcaabiin Jawaarii fi Abiyyi jidduu deemtan tokko ta'uu isaa bariiti afaan kee olii qabiitiin irraa gattaa'e. Waan hin beekne laakiin akkan si hime kanatti deema. Miidiyaa hordofii siin jee gara si bashannansiisutti hin jiraami. Kootuuti akka sanatti sirbuu bari. Biyya hunda keessa kabajaa harkataa jechuudha. Bari diraamaa si garsiisutti hin jira. Akkaataa uffatatti uffattu si barsiisutti hin jira istoorii kanaan. Akka dardarummaa keetitti akka shamarranummaa keetitti kana godhi aadaa kee kottu lallis. Si leenjisuuf achi gubbaa taa'ee jechuudha. Kana hojiin danda'e malee. Amma Abiyyi garsiifnaa naan jetti as baate. Amma Jawaar garsiifnaa naan jetti miidiyaa as gubbatti as baate. Maaliin garsiiftaa bee? Alamni kun garsiisuu hin danda'u obboleessoo. Fuu jeesi dhaamsa. Maal asfeetii kun? Onnee dhiisi onneen hin dalagu. Qophaa'iitii loli. Intarneetiin olola yoom kilaash ta'ee lola abbaan kiyya Umar Suleeman. Oromoon kamuu yaada diigumsaa yeroo tana keessa sirraan fudhatu. Yeroo tana keessatti Oromoon lolaaf qophaawaadhaa qophaawaadhaa miti. Taamma dura loleefi mataan isaa tasgabbii barbaada Oromoo tanaan tasgabbeessuu keessa ta'an. Isinii kanas gubbatti wanni qabadhee isin jidduu taa'uuf qeeroo wareegamte saniin isinitti obsaa jechuu isinii kana shamarranii fi dargaggoon kun. Tanarraa dhumte saniin isinitti obsaa jechuu. Boo isinii kana laalladhee isinitti obsuufiin isin bira ta'a akkanatti ija keessa isin laala. Ijji teessanii mimmaan hin qabdu goggoyduudha. Ijji mimmaan hin qabne raammata rabbii hin qabdu onneen isaa goggoyduudha jechuudha. Onneen goggoyde abaarsa rabbii qabdi kheyrii olii yaaddu sharrii malee jechuudha. Jaalalan beeytu jibba malee. Kanaaf yaada kanaan ilmaan Oromoo na jala maraatanii jechuudha. Uummanni Oromoo kun na dhagaya jechuudha. Waan inni irraa maraadheef nin beekaa baraan. Waan inni irraa maraadhe sirrumatti hin oofaa bar jaalallumatee irraa hin maraadhe malee. Dararaa hedduun irra dhuftee fi waa'ee kanaa mi bar. Haalli kee kun wallaalummaan sirratti dalagame waa hedduun beekan obboleeyyan kiyya. Maali butu hoggaa suudii keessatti akka qushaashatti naa darbamtu kan akkamittiin hin maraanne. Mee naa laalime. Karummaan ati biyya irraa nin dalagadheetee biyya Masrii kana keessa hoggaa akkasitti shamarranii dargaggoon naa deemtu. Hoggaa karaa Keeniyaa kana miilaan naa deemtu suudii tana keessa naa deemtee akkanatti bakka duutee akka qushaashatti micoon sun feestaalaan darbamtu. Seka akkamuma naan jettu akkam naan jette hoggaa lafatee gubbatti sadaqaa kadhattummaadha abbaan kee deemanii qoraan gurguru. Oromiyaa bal'oo irraa hoggaa namni fooqii ijaarratee dalagatee gartee namni dalagatee namni olii galee hoggaa dalagatee milkaa'u lafateetirraa ati hoggaa lafateetirra deemtee warra gartee lafa isaanii hin ta'in irraa sadaqaa kadhattu akkamittiin hin maraanne boo akkam naan jettan saboo isiniin jaaladhaa barboo. Barboo naaf sabaa barboo isinii kun boo. Boo isin obboleeyyan kiyya dhamaa tanan isinii wajjin dhama'u barboo maal taatan boo isin akka obboleeyyan Nabi Yusuf taatan barboo yoo akka Yusufitti ana kamii tan taate barboo an bar isin miidhuu barboo guddina keessaniin barbaadaa barboo malee barboo akka Nabiyyallaa Yusuf na gootanii barboo ana. Hayi malee osoo qacollatti ija jaalalaa saniin na laaltanii huccuu darbitee deemtaa jechuu anin sitti haasa'u tan. Kakutaa 11 kun. Siirii sitti hidhame ifa ijaan hin harkitu dukkana harkitee deemtan rakkiftee mataa kiyya. Hogguta akkasii koo fimandoon narraa tuqamaa kana jalaan achi fiigee achi maraadha. Kun naaf hin mul'atu. Dhiira akkanaa boo zalaalam kee olii gabbarartee gabbarartuun harkatu kam yoo rabbi sii kennee achi harree keessiif na godhee na uumee kana jiruuti jana wallaalchisee. Haadha manarraa kophaa na baasee ilmaan kiyyarraa kophaa na baasee. Ifii hojii na teessisee na haasofsiisee jechuu kiyya. Beekamtii xiyya hunda lafa na keessisee. Jaalalli kee natti hambisee boo. Kana osoo hin godhaa jiru akkana ta'e osoo hin jiru kana alamni na beeku biyya tana keessa akka sareetti deemee uummata naan jaarradhee masgiida hunda jaarsifadhe masgiida gurguddaa meeqa biyya tana keessatti nama awwaallachuu illee uummanni kiyya hin dandeenye. Akkasi biyya keessaa dadhabee dhufe ijoollummaa xiyya irraa takkaa kan hin gammadee hin beekne bosona keessatti qaqamee haadha abbaa kiyyatti dhabee abbaa kiyya arkitanii akka inni caccabee abbaan kiyya dirree gubbaa taa'ee dirree gubbaa rafee carqii gubbaa rafee abbaan kiyya akkatti taa'u isaan gartanii. Boo miskiinaa barboo. Boo haa qabaadhee TV barboo na tolee TV barboo miskiin akka keessanii barboo boo maal taatan boo hoggaan kana gubadhu kan akkamiin naanna'uu dhabdan boo isinii kun boo an miskiinaa bara obboleeyyan kiyya waan ilmoo hiyyeessaatii barboo obboleeyyan kiyya boo tokkummaa teessan jaarrachuudhaaf akkana gubachuun qabaa boo an wal jaaladhaa jee obboleeyyan kiyya maali ati kanummaan dhaggeeffattu an obboleessa kee dhiiftee bututtuun hundi wal si lolchiisuu qabaati waan fedhe dubbatee dubbatee dubbisaan kutaa wal si naquu qabaati bututtuun Arsii kiyyaa fi Jimma kiyya yoo tokko ta'e, Arsii kiyyaa fi Harargeen tokko yoo ta'e, Walloo kiyyaa fi Arsii tokko ta'u bu'aa isaaniitiif malee bu'aa nama biraatiif miti. Bututtuun uummata kiyya waliin narraa dhahee, uummata kiyya narraa fafacaasee, alagaa wajjin uummata kiyya diiguu irratti bobba'ee, uummata kiyya jechoota hin tattaane jidduutti uumee, jibba jidduutti uumee, uummata kiyya narraa mankaraarsa jechuudha. Narraa fafacaasee sanyii tiyya wal jibbisiisee, sanyiin tiyya akka waliin naane taasisee, sanyiin tiyya akka wal ajjeeftu narraa taasisaa jira jechuudha. Kanaaf jecha sanyiin tiyya wal ajjeefte jechuudha. Warra jibba uumu kanaaf. Bakka harkinetti sanyiin tiyya walitti hirmachuu dhiifte jechuudha garaa waliin madaa'e. Akkana na godhanii bara boo sanyii tiyya. Mee naa laalaa kaa ilmaan Oromoo. Mee tana naa laalaa kaan obboleessa keessaniif isinitti himachuu jiraa miti. Mootummaan tiyya isinii miti. Namaan itti himadhu hin qabaa. Mee naa laalaa kaa tiyya tana mee. Mee tiyya tanaas naa laalaa kaa. Mee naa laalaa kaa isinitti himadhe. Mee naa laalaa kaa tiyya tun yaadni kiyya kun akka. Akkamiin naa laaluu dhabdan tiyya tana. Yaadanan isinii kaawan obboleessi keessan miskiintichi isinii kaawamu bututtuun tun waliin isin dhoyte bakka iyyutti koomunitii keessan facaaftee biyya tana keessatti aboosha waliin qaba uummanni kun waliin gargaara. Biyya hunda keessatti aboosha Ameerikaa keessattis aboosha waliin qaba. Si koomandoos ta'e Jimmaas yoo ta'e hunaan hajii as keessa jira. Unoo ana kun as jira sooressa keenya. Na hojii guddate baalee roobeeti mucaan kun kawaaqoo guutuuti. Akka sareettiin isatu qabee rifeensa narraa cira ana harkana. Siin bashannansiisa jeena kadhata jalaa hin bada bilbila kiyya cufee. Waan biraa dhiise. Kottu gabbaaseetiin qilleensa si fudhachiisa hoggaa jee. Isin irratti if dagadhe jechuu kiyya. Gaafa kan barandatti beeka barandaadhaan na fuudhe isa kana kun mucaa kana. Ana war jechuudha. Ana war ajjes keessa jira kun. Mee miti haa jiru. Kana hunda akka barandaa irra deemeetiin uummata kana ijaarrachuuf dadhabdee dhiisii naan jaa uummanni biyya sanatti. Dadhabdeeti mucaan nana bututte hoggaa uummanni kun naan jaan. Abadan akkamittiin isinii kana taatan isin dhiisa jeetiin biyya namaa keessatti deemee akka sadaqa kadhattutti hoggu takka Siikoo biran dhaqa, hoggu takka Harargicha biran dhaqa, hoggu takka Jimma biran dhaqa, hoggu takka Booranticha biran dhaqa, hoggu takka kaan bira dhaqee uummata kana walitti ijaarrachuu kiyya. Kanaas deebi'ee miidiyaa gubbaan uummata kiyya. Duydaa garaa waliin narraa godhee uummataan hambeelamee qatti obsee dhukkuba kiyya meeqatti obse bakka iyyutti gosaan diigee gandaan diigee biyyee na nyaachisee hoggansa kiyya hunda biyyee nyaachisee jechuu kiyya bara meeqaan waan inni har'a haasa'u kana bara meeqaan bara meeqaan bara meeqaan itti gubachaa as ga'e kana waan hin kana moo'ee bira dabre irra kitaaba biraa irra dammaqee akka waan baaragaan kun har'a waan dammaqaniif se'anii qabsoo sagantaa qabdu feeraa fi seera qabdu qabsoo uummata Oromoo kabajamtu Jawaarii fi Abiyyi waliin dha'uun irra barbaadaa jechuu kunis walitti araarsuu dhiise yaadana naasa'u kana dhiise hoggu takka Jawaaritti quba qabaa jechuudha. Jawaaritti dubbadheetiin jira. Hoggaan Jawaarii dubbadhu barani. Waan fedhe dubbachuudhaaf hayyaman qaba Jawaarii wajjin. Hin beektu. Kunoo Jawaar ka jiru. Hamma wareegama lubbuutti narratti ejjennoo fudhadhu jee kan Jawaarii wajjin baallama olii seenne Ameerikatti kunoo Jawaar keenyas jira jechuudha. Kabbaa kiyyaati kabareettooti. Na beeka. Ameerikaa warri na fide Jawaarii tokko. Ameerikaa kana fide tokko Jawaarii. Ni naara ni beeka inni. Ani humna lolaati waan hin ta'eef. Marroonis akkas. Abiyyis akkas. Waanuma barbaade san godhi. Sirri nama sirrii kan ta'e waan beekan. Kunoo Jawaar deemu gaafadhu Abiyyis gaafadhu kunoo akkas jira. Shimallis keenyaas deemu gaafadhu. Takkaana dura dhaabbatanii hin beekan. Maaliif ilma sirriiti ani? Miskiinti jira bi isaan jaarradheetiin nama naa taati jeetiin jala deemu. Obbidiyoo sogaan jee kaafaa os jee abaa jee wanni jala deemuuf bu'aa takka naa godhanii hin beekan. Takkaa waa naa godhanii hin beekan. Ilkee ilkee kanaa tolchee yaadataadha. Takkaa mucaan kun dadhabee jedhanii saantima tokko naa kennanii hin beekan. Onaa kana nuuraa fudhadhu. Malee akka waan namni qaaqu kanaa miti. Eenyutu yoo Jawaar maliif ji'ee dhabame? Kaacaalutu hundi keenya caccabnee hundi keenya daddaalachoo joomtee kunoo shamarranii dargaggoo hedduu akkana dhadhamaatee deemuu jirta dubbii mucaa sanirraa mataan isin wareereeti. Arra Jawaar yoo kutee ol godhatta eenyu ol godhachuu danda'a eenyu ol godhachuu danda'a ilaa zalaalamitti Oromoon ni fayyaa. Nama taane jettee yaaddaati. Maa nurraa maa afaan kee hin qabanne ree? Onnee oogisuun maali onneen gootaa hoggaa oogite ni qabbaneessanii hanga itti loltuuf hanga itti deebituuf irraa hin beektu tuujii ulee kaayaniif irraa baranii bara bocoomina namana Oromoo. Hangana kamii wallaalloo? Poointii dubbii dhiisee waa'ee kitaabaa natti haasa'a. Kitaabaan obboleessi isaa tuun hin eebbisaafi. Aalamatti baaseeti rakkoon qabu. Waa'ee kitaaba Jawaar yoo ta'e. Obboleessi isaa Abiyyis Shimallisis aalamatti baasee eebbisaafi kitaaba isaa yoo ta'e. Maal rakkoo qaba? Haadha santu akkas jedhamuun irra hin turre kanaatu isa bobeesse Jawaar. Dubbiin haadha caalte hin jirtu jechuudha. Ifirra qabiitii ilaali. San duraatu kan. Kana dubbachuu fi dhiisaniiti. Hai. Namni jaarsaa fi jaartii yoo lalchiisaa biyyii fi Jawaar dhiisi. Kaanii fi kaan dhiisi. Hiriyaa fi hiriyaa saahiba waliin dhalatee waliin guddatee wal lolchiisa. Sheekaa fi sheeka uummata barsiisuu wal lolchiisa. Ambiyaa wal lolchiisa namni. Rabbuma isaan uume kanaa hin jiru jedhanii amanan. Kitaaba Jawaar amanuu dhiisiiti. Kitaaba Rabbiitu amanuu didanii jiranii. Kitaaba Jawaar amanuu dhiisi. Hadiisa Nabiitu amanuu didanii jiranii. Nadhii gammadaa deebisee fidachuudhaaf maal akkana mudadhe sareen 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 kabaja qabdi addunyaa irratti kabaja guddaa qabdi. Nama namaa gadii kophee ta'eetiin fide arraan tana qabsoo hundi isaanii kana tatta'an kana kophaatiyyaan olii gadasiisii komandoo keessa ol fiigaa biyya keessattis miskiinummaatiyyaan kanneen akka ilmoo nama gadi hin teenye hogguta akka wallisaa keetiin jaara hogguta akka maal keetiin jaara osuma wali qabuutiin asiichi deemee olii fiigee harargee tana keessa asiin jimma kana keessa wallagga kana keessa natti nafne kabalamaa dhiitamaa hogguta akka Suudaan keessatti goommaa qabsiisanii mataa keessatti ibiddana qabsiisanii hogguta akka booksiin lafa na darbaa anis itti darbaa as ga'ee jechuu har'a asiin si ga'ee jechuu kiyya dadhabee sin jenne biyya tana keessatti ittumaan jira jechuu. Kun hundi olaan ilaalamuu dhiisee saba kiyya irraa diiguun maali? Waa hundaa haasa'uun maali hooggansa biyyaatti? Jawaarumaa wajji nyaachaa tureetuma bar as garagalee kana godhataa barboo. Akkana godhatu kun hundi warra isaa wajji nyaate. Saahiba. Piizaa akkana kutee Jawaar afaan na keenyaan na kaa'u kaanaan sirraan fudhadhu hin jeenaan. Biiroo isaa keessa taa'a. Jawaar biiroo san keessa hin galu Minisoota achuma taa'a. Achuma adootee taa'a akkanuma taa'a. Ifin beeku halkanii guyyaa nama beekuu mi bare inninis. Maraataa dhumaatii bare inni. Maraataa dhumaatii bara kaa'e inninis barbaraatu fayyaa qabaa see taasa. Akkamiin fayyaa qaba maal? Qabsoof wareegamaniitu abaluun nu wareegee jaa. Qabsoo dantaa keetiif qabsoof wareegamta addunyaa guutuu wareegee Jawaarii miqasii wareegu. Inninis wareegamaaf ba'e. Abiyyi miqasii wareegu qabsoo keetiif wareegamta. Wareegamtee harkatta kaa. Facaafattu malee kamiin muratta. Maali hoggaa wareegamte abaluun na wareege abaluun na wareegeeti uummanni Tigree kun isaanii kana jiru takkaa agarte hoggansa gurguddaa hangas ga'u hoggansa gurguddaa bara meeqa qabsaa'e gootawwan san dhabanii takkaa kalaamanii ni beekanii dubbatanii hin beekan. Ni beekan seeraa fi qabsoo tokko hoggaa sirraa du'e albaatee firratti hoggaa namni tokko du'e ani lafee fi dhiiga miliyoona keessaa rafaa guddoodde ilmaan Oromoo keessa reefkaan eegaan reefka qabsaa'otaa jajjabee waboo shamarran akkana ciciiftee shurrubbaasii akkana ciciiftee dhawamtee akkana dhiinni akka galaanaa keessa yaa'u 10,000 faa keessaan akkana ciisaa guddaddeere bineensarraa eegaa hanga waraanni lolu'an. Abbaan fedhe du'ee dhimma irraan qabu anis du'ee dhimma irraan qabu feetu rimji. Deemi nurraa hidhaa fi ajjechaan amilee nu cabsee karaa nu deebisu tanarraa hin dhimma qabaami. Abiyyi maaltu si jeesaami? Qabsoo keetiif wareegamtaa jechuu keenya. Amani qabsoodha. Maali baxbaaxaa hoggaa taate albaatu abiyyi abaluutu nu hojjeeseetta. Qabsoodhaaf wareegami keeti. Mirga keetiif. Du'i. Jawaar maaltu si jeesa? Qabsoo keetiif wareegamte. Jawaariif hoggaa hoogganamtu Jawaartu dirqee na hoogganis hin jee Abiyyiif hoggaan qabsoo keetiif hoogganamte olii jala deemte jechuu keenya. Namuu qabsaawaadha. Jawaaris qabsaawaadhis qabsaawaadha. Namni tokko hoggaa du'e kaatee bareedee iyyiti kun. Dhiirri gartee Oromoonni sirba malee ni iyyuu. Hoggaa wareegame madaa isaa sirbaan dabarfata kaan si garsiisu kanatti. Madaadhaa bar wanni wallisu boo. Kun abbaan kiyya as keessa jiranii. Abbaan kiyya as keessa jiran abbaan welcome. Reefka 5,000 10,000. Kun reefka 5,000 10,000. Keessaan akkanarraa obboleessa kiyya. Dhiiga abbaa kiyyaatis dabalatee obboleessa kiyya. Abbaa kiyya gaafa kan qaban abbaan kiyya as keessa jira. Abbaa kiyya marameetiin miilaan abbaa kiyya jala deema. Dhagaa fi qoree keessa daa'imummaa tiyyatti abbaan kiyya hoggaan dadhabee as gubbaan na baadhachaa haadhan qabu ani. Taadha caaltu immoo niin qaba. Guddifte. Ashama mata sanalii. Tanaa wajjin olii gad deemaa abbaa kiyya jala deemaa abbaan kiyya wanni akka abbaa kiyyaa lafa tana gubbaa dhiiranii jirti je'ee abadan hin yaadu asaabaa yoo taate malee. Adaabaan sunuu obboleessa kiyya. Abbaan kiyya. Abbaan kiyya. Nama 50 abbaa fedhee beeka. Nama 50 mataa waliin dhee biraa deema qawwee isaatii wajjin abbaan kiyya. Miila tokkichaa kan akkaase. Abbaan kiyya. Abbaa fedhee beeka. Abbaan kiyya si tuffataa qawween si wajjin lolu. Humna nabiyya laa Muusaa tiif rabbi kenneef kenneef abbaa kiyyaaf. Abbaan kiyya hariifaa beeke. Abbaan kiyya gitaara hoggaa taphatus akka leencaa fakkaata ija keessa isa laalteen qoftu abbaa kiyya. Dhiira wayyaanee tana qawwee lafa kaa'ee seenaaf waraana ana ana jaan kana 50 sii mataa waliin dhawu wallaahi wabillahi alkariim. Abbaan kiyya sakandii takkatti raphee ol gubbaa koo kuffisee biraa deeme shiit jeeni abbaan kiyya. Ana abbaa kanaan na guddise abbaa kanaatiin qaba. Abbaa kanarraa hin daladde abbaa kiyya. Abbaa fedhee beeka abbaa kiyya. Dhiirri isa dha'uu hin danda'u abbaan kiyya. Aggooflaadhaan barara abbaa fedhee beeka. Abbaa kiyya amma Arsii keessatti argita amma Boorana keessatti argita. Gujii deemee siidaa barataa Oromoo san Gujiitti ijaaree bara abbaan kiyya barataa jalqaba qeeroo wareegame san. Anoolee ijaaree bara abbaan kiyya. Ani ilmoo akkanaatii bara. Eenyu ati kanaa hojii dhaabbatee dubbachuu dandeessu ati waa'ee qabsoo Oromoo. Kacalan koo ijaaree bara abbaan kiyya. Odaa Bultum ka ijaaree bara. Sheek Bakri Sabaloo ka ijaaree bara sitti. Eenyu ati. Ka umrii isaa guutuu qabsaa'ee badee bara. Eenyu ati. Abbaa nurratti dhuftee ati nurratti haasoitu. Eenyu ati. Kanurra ilmaan Oromoo jaallattu. Ilmaan Oromoo birattis kabajaa qabdu. Naaf abbaa kiyya caalaa. Beekumsa si agarsiisu jiraami shamarraniif dargaggoo hedduu. Biyya Suudii keessatti gattaa'ee jenneen si heerumsifne jenneen biyya Suudii keessatti nama ta'e jenneen kan dhiiraatis kan dubartiitis miidiyaa gubbaa maal goota miidiyaa gubbaa waan si beeksisu kunoo istaayila kana qabaddu jeetiin kaa'eef kana haasoyti malee waan siyaasaa haasoyta waan wanta na haasoyta osoo gadi hin jaaramin faara wallee tani si afeeruu dhaggeeffachuu hin dandeessu Ingiliffaa dhaggeeffachuu hin dandeessu afaan Oromoo dhaggeeffachuu hin dandeessu baxabaxxaa waa'ee siyaasaa haasoyti kun kanaaf dhaggeeffachuu hin beektu. Hanga raacha fa'aa dubbisu jaldeessa fa'aa dubbisu mucaan bosonaa. Waan meeqa as keessaa kan hin godhu. Ka aalamaa kana hoggaan dura agarsiisu kanaa godhuu hin beektu. Istaayila uffannaa hoggaan agarsiisu uffachuu hin beektu. Faaraa kitaaba quraanaa hoggaan itti fide dubbachuu hin beektu. Wangeela hoggaan itti fide dubbachuu hin beektu. Faaraa dura faarummaa kan kee dhiqadhu. Oromoon faaraan qabu dura hariifa ta'e. Faarummaa keetiin qushaashummaa keetiin Oromoon jeeqin nuti. Dammaqi dura hin dubbatin osoo hin dammaqin. Waan tokko miidiyaa kana gubbatti. Tokkollee atis hin dhaggeeffatin. Beekumsa leellisi malee Oromoo irratti qeeroo uummata Oromoo kabajamaa. Isinii kun shamarran uummata Oromoo kabajamaa. Dhiira uummata Oromoo kabajamaa. Isinii kun hundi keessan qabsaa'ota. Lafa hojjetan. Jiruun teessan lafaatiidha mataa keessa. Qabsa'oo. Wallaalummaan hoggaa isin irratti namni dhiichisu. Sababa shanyiitii iyya isin. Isinii kun ijoolleen taane dargaggoos taa'ee shamarranis taate isinii kun ijoolleen taane wallaalaan hundi hoggaa dhufee koomentii isaatiif wanta isinitti haqqisu isa jala deemtanii kamitti waa hunda ooftan jarana. Hanga dhufnee qajeelfama isinitti kenninitti. Maal isinii godhanii beekan? Namni faarsaa nama nyaata. Kasin mammaramu hundi isin jaalatu. Isin faaraadha moo? Isin daa'ima moo? Kanuma namni hundi dhufee wal isin lolcheessu. Gad dhaabbadhu jettanii hoggaa sii koomandoon faarsa jee dhufu si jaallatee sitti fakkaatiin si diiguuf sitti dhufa kaaniin obboleessa keetiin waliin si dha'uuf. Aalii ta'e si balleessuuf si koomandoo faarsuuf hin dhufu. Osoo akkas na godhaniitiin gaafa walloo kiyyaa fi si koomandoo kiyya ol seene osoo gamaa gamanaa waliin narraa dhawanii ijoolleen jidduutti narraa baddee akkasitti ijoolleedhaan na beekan ilmaan Oromoo kun dhaabii hoggu tokkotti jennaan akkasi firraa dhaabii abbaan kiyya Dooktar Jeelaan Faan ulamaan gurguddaan miidiyaa gubbatti kan naa baatee jechuun akkasa saree taatee jechuun. Ana kanaafis Harargee fi Jimma nan dhufnaan Jimma keenya waan fedhe si haa qalu. Ana Harargeedhaa Jimma balleessi. Ana Harargeedhaa Arsii balleessi. Boodeen boo rabbi naa dhabamsiisuu deema siichi. Deema siichi. Jimma maalii Arsii maalii miti. Harargee maalii miti. Hundi si anaaf dhiiga kootii tiruu kootii jiruu kootii lafeedha. Bu'aan inni harka isii wal fixeef maaliin qaba bu'aa isii wal jaalachuurraa hin argadha malee maali nama naa taate ilmaan gaggaarii naa dhaltiidha malee maali waniin argadhumaa. An dhukkubsataa jaalala ilmaan Oromootii barboonneen tiyya na dhukkubdii barboo. Hoggaa inni dhufee kutaa hundaa hojii waliin siree bizinesa kee biyyatee hunda ajjeesutti jira beekadhu. Dhoorki ilma kee akkasii. Arsisii koomandoo jaajimmarraan gorajee dhaabi kana jiingat. Jimmaaf toluu isaatii jimma balleessuu deema. Yaada nafxanyaatiin guddate. Nafxanyaan Oromoo diiguudhaan milkooyti roobaa jireettiin tun. Oromoo diiguudhaan milkaa'an hoggayyuu isaan. Harargee gosaan diidi. Gosaan gosa faarsuu dhiiftee gosa maariyeetti akka waan gosa jaalatte. Akka keenyatti uummata Oromootti hojiidhaan haasa'e. Miciyyoo sana akkasitti micciyoo takkitti as taa'ee ture achi keessa suudii keessa baramee kan jiru godhuu dadhabee as keessa taa'ee akkuma argitan kana mucaa san qalbii isaa fayyisee jechuun mucaa san. Hojiidhaan fidi waa hunda hojiidhaan ragaadhaan uummata Oromootti fidi akkasitti haasa'e. Afaan Oromoo teessee hojiidhaan malee haasa'in teessee nutti eenyummaan kan kee shamarranis taatee dubartii liifumatti as baatii bara. Akka waan jawaarii tumsitu akka abiyyi tumsitu fakkaate liifitti as baatii bara. Furriin tun janaabaa ofirraa dhiqi dura. Nikaa godhadhu dura. Waa'ee biyyaa sun dura waa'ee jawaaraa sun dura. Nikaa godhadhu deebii. Janaabaa ofirraa dhiqi dura. Zinaa dhiisi. Kufrii dhiisi. Dubartummaa tan ta'e kabaji. Booniitii zannati. Deemitii istoorii ilaalee akkaataatti uffattu baradhu. Jawaar naa dubbadhu siin jeen jiru abiyyi naa dubbadhu siin jeen jiru. Daa'ima akka keetiitiif wallaaltota akka keetii seetamu uummata gurguddaa. Dabballeen as gubbaa jira dabballeen dhufee qajeelfama sitti kennaa jechuudha. Nu dabballee sitti kenna waa'ee marrootii sogaa dhufe nu dabballee sitti kennaa jechuudha. Uummata Oromoo nu kaa'e waan ta'eef. Dubbiin marra wal fixanii kana kana kaa'e. Hayyee! Tanaasiin fixadhe. Jara jaani. Jarri jaan kun asoosama afaan Oromoo mi'aawaadha. Dubbii abbootii teessaniiti. Amma tanatti hin dabra. Tunis oo jettee haasawamte haasawni sii kana gosa istaayilii sii akkatti haasawamtu. Tunis warra baadiyyaa ta'e dubbii jara jaaniiti. Dubbiin jara jaanii tun takka toomaa wayin tuman zana zana bofa Lammaffaan. Sadaffaan ibidda. Ibidda. Sadaffaan ibidda. Afraffaan bishaani. Shanaffaan dhugaadha. Ja'affaan soba. Jara kana tan hoggantu soba. Jara shanan. Osuma jarri ja'an kun waliin deemuuti. Sobni yaa toomaa zanazzanaa jetteen. Sangaa sanni harkitaa miti jetteen. Eeniin harkaa. Jeen. Jawween kun bofni kun nu iddeeti. Nurraa fudhataa. Yaa toomaa siitu humna qabaa mataa kana keessa dhayi jawwee mataa dhaawanii ajjeesanii ajjeesii jetteen. Toomaan olutaalee jawwee mataa keessa dhahee ajjeese. Soba ajjee hoggana isaan jaanuta hoggantu isi. Keessa waa fudhadhu deengaddaa sii kaayeetiin jira waan irra wal fixxu dhaggeeffadhu wal keessa raaffadhu. Haasawa afaan keetii baradhu. Nama guddaa ta'i. Akkaataa itti jaartii teetitti dubbattu, kajaa jaarsaa keetitti dubbattu, akkaataa loofitti dubbattu, akkaataa jaalalatti dubbattu hedduun sii kaayaa jira, akkaataa uffatatti uffattu, kitaabuma addunyaa tanaa taniin hin beekne hin qabu jechuu kiyya. Galmi kiyya arshii jala, arshii rabbii jala, masaraan kiyya. Lafan sahin rabbii cina kaa'e. Bakka ilmi namaa na kaa'e hin taa'uwan. Sadarkaa ilmi namaa naan kennu jechuudha. Ana hawaa koo guutuu kajarraa abbaa gadaa abbaa jifaar. Hoggaan isinii qabsaa'u sadarkaa rabbi naa kenna anaaf. Haqarra waan hin jiruuf. Fi sabiilillah nama si hojii waa'ee azaabaa yaadu nama waa'ee jannataa yaadu miti. Jiraadhus jannata, duus jannata. Maraataa namni gaafatu hin jiru. Seerri namaatis hin gaafatu, seerri rabbiitis hin gaafatu. Fayyaa waan jaamu kanan fedhu jechuudha. Fayyaan sumaa dabalamtu. Du'aa akkasiitis naaf hin godhin. Fayyaan naaf dhukkuba naaf. Fayyaa wanni jaamu naaf dhukkuba. Amma ol garagaliifumaa fayyaa ta'e jiraadhu. Fayyummaa keetiitis waan daleetti na nuti. Si yaa dabalu. Amma gaa yaa tooma jawwee kana mataa keessa dhahee jeesii. Jannaan toomaan lolutaalee jawwee mataa kana keessa dhahee leephu. Amma shan ta'anii mire. Yaa bishaan keenya jetteen sobni. Shoo yee jalaa jee. Bishaan gaa shoo shoo jechuun isaa jechuun isaa bishaan gaa waan keessa jiru gosa mire akka afaan bishaanitti jechuun nabi jallaa Suleeman afaan waa hundaa beeka. Jechuun isaa jechuun isaa yee jechuun isaa dibar. Maal jette jee. Toomaan kun huna jawwee kan mataa keessa dhahee ajjeese gartee miti jettee ni barbo. Ee muka waan ta'eef ibidda kana dabalameeti waliin gartee nu hunda gubuu deemanii nurraa dhaamsise kaa jetteen. Ibidda kana toomaa kana jawwee nurraa ajjeese kana nurraa guba. Ibiddi kuni akkana nu tumsu kana meeqa faarsaa akkatti ajjeeftu garte si faarsaa si jeesa malee diinni kee si jibbaa yookaan si miidhaa si ajjeesu. Nama si jaalatu ofirraa eegi nama si jibbu. Inni geejjiba kan si faarsu hunda dhugaan zayinii. Opportunity dha jedhaniin faranjiin. Crocodile crime. Boo'icha naachaa naachi boo'aa si nyaata. Namoonni na dubbisuu barbaadan daa'iman taane koomentiidhaanii miti hoggaan natti dhuftu keeyyata barreeffadhuuti propoozaala natti kottuuti keessaa na dubbisi. Hoggus furmaatan sii kenna waan na gaafachuu barbaaddu. You understand me? Liiviin haasa'utti hin jiru ani. You understand me? Kitaaba. Qabsoo. Namoota akka hiriyaa keetitti gootee akka hiriyaa keetitti sadarkaa namaa beeke kaa sadarkaa kee si kabajee miti yoggaa san sadarkaa tiyyaas beeke kabajika. Keessan proposal barreeffadhuuti akka nama guddatti na gaafadhu gus furmaatan sii kenna. Koomentiidhaan si wajjin yeroo haasa'uu fi maali yeroon qabu sii miti gurguddaa abbaa fedhee wajjin haasa'an. Akkasitti beeki. Nama zibaaziin kee karaarraa nan sayin. Akka ati itti guddattee miti. Akka Oromoo nan sayin ana. Understand me. Oromoon adda godhee na uume teknooloojii haaraa Oromooti. Amala kiyya irraa beekte jechuudha. Dhiira bakka harkattiif gannaa kun zirikiriidha miti. Mucaa akka malee gentle ta'edha. Kawaa hedduu irraa barattu. Kanuma kanumatti iyyee gamaa gamana zirikiri kaarlawu mani. Men የትልቅ ሰው ልጅ ነኝ። Mucaa nama guddaadha. Shiggaa. Yeroo dubbisu kabajaadhaan dubbisi. Kan kabajaan kabajamaa uummata Oromoo siin jirutti. Harki jaalala fudhate deebisee jaalala kennuu yoo hin dandeenye harka harka nyaate waan ta'eef. Duuba gaa nurraa gubii ibidda nana yennaan toobaa ibiddi gubee gaa booma. Naaliif nurraa dhaamsi ibiddi kun toomaa laal akkana nuu tumsu kana nurraa gubaati yaa bishaan nurraa ibidda kana dhaamsi jennaan ibidda lib godhee dhaamsee jechuu bishaan. Toomaan kun akkatti jawwee ejjeesini beeytaa miti jetteen bishaan ee. Amma meeqa ta'an gaa soba dhugaa fi bishaan walitti hafe toomaa wajjin afur. Jawwee fi ibidda dhaamsan dhaamsitee jirti. Isaanuma waliin dooyitii bari. Mee ilaali haa. Acabcaabii, laflaafii, tabtaabbaa. Ilmaan Oromoo gamaa gamanaa waliin doddoyti afaan sii wantan beeytu jaaruun beeku afaan sii qulfii sharrii harkaa qabdi. Qulfii khayrii hin qabdu. Diigumsa malee jaarumsa hin beeytu. Amma duuba gaa yaa soba yaa dhugaa. Yaa bishaan yaa tooma jettee amma sobaa jaabar. Isii hooggantuu dhagaa. Yaa bishaan yaa tooma yaa dhugaa ol deemnee jetteen gaamma. Tabba kanatti bishaan nuti warra keenya boo ol deemuu hin danda'uu jeen. Duuba gad deemtanii jetteen. Ee gad deemna. Toomaan kunis ol bororuu hin danda'u gartee nurraa fuudhii deem jetteen ibiddichi bishaanichi toomaa fuudheetti waliin gadoo kutanii jechuu. Yaa dhugaa keenya naaf ol deemuu ni dandeenyaa miti. Ee dhagaa sanni gartaa miti jetteen dhugaadhaan. Ee jeen dhugaan. Mee dhugaadhaan ee soba teenya jeeni barisii jala deemaa bara. Miskiina bara kana deemaa bara. Ee jeen yaa soba teenya. Dhagaa sanni gartaa mi katabba gubbaa jiru kakilee gubbaa jiru ee. Warqeedhaan ni gartaa miti ee niin harka dhugaan waanuma jaametti dhugaadhaa miti isaa. Ee gubbaa si gubbaa beetiin si gabbaroorsaa yaa dhugaa keenyaatti dhagaa san warqee waan ta'eef jala taayitii nuu qabii jette. Hayaati nagga bororsi yaa soba teenya ani nuuf hin qabaa jee dhugaan. Gubbaa baateeti dhagaa itti gabbororsite. Dhugaadhatti sobni warqiidha jettee ajjeesuuf deemtii beekadha. Dhugaa warqiidha jee amane. Hoggaa gubbaatti gabbarorsitu. Dhugaan haa jeetuma utaalee. Gib godhee dhagaa sana hoggaa qabu warqitti deebi'ee dhagaan. Dhugaadhaaf dhugaan dhuga taati waan ta'eef. Rabbii dhugoomsaaf. Amma rifattee gaa dhagaan hoggaa calalaqee daa'imandii ta'u duraan dhagaadhaa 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 ajjeefteeti ajjeeseeti dhugaa kana ana bilisa baaseettee yaaddiisiin. Gib godhee qabnaan amma rifattee hoggaa warqii ta'u dhagaan. Yaa dhugaayyee jetteen sobni ooyyee sobaayyee jeen. Akka ati nuu qabdetti anis nuu qaba. Yaa dhugaayyee gubbaa naga bororsi ansi jalaan taa'aa jetteen an sobaayyeen ta'e. Haya yaa sobaayyee gatinsi bororsa nuu qabi suuta gabbuufannaa jeen gurgurannee waliin itti bashannannaa. Hoggaa sobni jala teessee akka dhugaa sanitti isin dhagaa qabuu deemte kaa warqii seete. Hoggaa gubbaa harkaan of galaafattee miidhee ni garta. Tuttuutee fikkaaftee damaa miti. Amriin tarabbiitii miti namaati. Amriin tarabbiitii tanamaatii miti. Hoggaa gubbaa dirqim gootee itti gadi lakkiftu dhugaan waa akka dhugatti qabdiire sobni asuma dheetti sobachitti dachii hojii wal fakkeessee dhagaan utaalee kutee dhugaan kophaa isaa hafee mantana. Hiriyoottan kiyya dhabee sobniinis na biraa duutee yaa kanuma akka kayyaatiin. Toomaan keenyaas du'ee bishaan keenyaas du'ee jawween keenyaas nurraa du'ee Yaaqobaa taa'ee booyaa bar dhugaan. Usnurraa. Ana rabbal qaadir ahadun ahadii sii jira. Yaa dhugaa hin boo'innarraa. Ja'aani rabbiin akkasitti sossobee dhugaan dhugaa tahee rabbiin walii hafee jechuu haqni Oromootis akkasitti ifa bahee jechuudha. Duuba sirriidha moo sirriidhaa miti hancaammanuur. Oromoo afaan Oromooti moo afaan Oromooti miti kun. Afaan Oromoo gosa akkanarra mi'aawu ni jira. Afaan Oromoo akkanaa dhugaan ni jira. Kun afaan Oromoo takkaa dhageessanii ni beektanii. Afaan Oromoo fakkaata malee afaan Oromoo ka dhugaasanii ka abbootii teessanii. Haqiiqaa san. Ka xiqqaa guddaatiif ajaa'iba. Kana gaa Oromoon haasawuu beeka. Ka dhaggeeffachuu qabna jennee dhaggeeffachuu qabnu haasawoota akkanaa warra nu haasawan gadi nuu fidan. Kanaan achi haasawa waa'ee shigiree fi miilmee kawaa takka seensi hin qabne sin barsiifne akkanumatti dhangala'oo lubbuu qabeeyyiin taane haasawa zoombii nama qabee hantuuta summii dawaa tukaanaa malaa taayinii nyaatee hunda dhaggeeffachuun sammuu keetitti taphachuudha taati. Kun ana waboo forces jaalmilkii sabaati. Maqaa keessan kabajamaadhaan maqaa uummata Oromoo kabajamaadhaan bakka jirtanitti nagayaa fi milkaa'inaan isiniif hawwa. Sammuu keessaniin waan gurguddaa malee waan xiqqaa hin dhaggeeffatina. Waan gurguddaa malee waan xixiqqaa hin hawwina. Warra isin jaaru malee warra isin diigu itti namananna. Isin uummata Oromoo kabajamaadha. Dargaggoo Oromoo kabajamtuudha. Nama isin hin kabajne miila keessan jala kaayaan hanga kabajaa keessan barutti. Yeroo isinitti haasa'u namni uummata Oromoo kabajamaa dargaggoo fi shamarran babbareedoo jee isinitti haasa'u qaba. Ragaa hojii isinitti haasa'u qaba akka faranjiitti. Yookaan waan fedhe haasawame waan fedhe godhaame irraan dhugoomsin. Kabajaa keessi tuqaa jira waan ta'eef wallaala si fakkeessaa jira waan ta'eef nama sirra moosisaa jira waan ta'eef akka Oromoo waan beekne si fakkeessaa jira waan ta'eef pirootookoola keessi tuqaa jira waan ta'eef uffata uffatu irratti boonee sitti dhufuudha qaba. Pirootokool ta'e sitti dhufuudha qaba. Haasawa haasawutti pirootokool ta'e sitti dhufuudha qaba. Waan Oromoo maqaa yaamsisu ta'ee fakkaatee sitti dhufuudha qaba. Akkanuma jilaajil ta'ee sitti dhuftee tuunii fi tuun mataa gubbaa si lallabuu hin qabdu. Ati kabajamaadha. Eenyumtinu Mootummaan kamuu mootummaan addunyaatu si gubbaa lallabuudhaaf mirga hin qabu. Si dargaggoo Oromootirraayis, si dhiira Oromootirraayis. Naamusa godhi jettaniin yookaan hin dhaggeeffatan dhugoomsinaa. Hin koflinaaf. Gawwaan yoo koflaniif nama namatti kofalchiisa. Waan dhugaatiif kofla, waan haqaatiif. Obboleeyyan maal fakkaatu ka beekumsa qabu kutaa Oromoo hundirraa qabdan. Ka beekumsa meeqa haasa'u manguddoo gurguddoo qabdan. Sheekan gurguddaa qabdan, qeensii gurguddaa qabdan. Luba gurguddaadha qabdan. Dargaggoo gurguddaa, shamarran gurguddaadha qabdan. Sammuun keessan sammuu xiqqaadha miti. Loon Oromoo jaamu jiru, nama Oromoo jaamutu jira. Abbaan barbaade kan hin gartee mootummaadhaa'uu addatti kennu kabajaa ta'e isin tuttuqee isin gubbatti haasa'u isin gubbaa hoggaa cafaru eenyumaaf kabajaa hin kennuuf hin dhiissu isa. Kabajaa nuti irra isin keenyu kana kabajaa ta'e isiniif jecha lubbuu horeenaa jechuu keenya. Lubbuun Haacaaluu bareedduun, lubbuun Abdii Jabbaar bareedduun, lubbuun Jaarraa Abbaa Gadaa Waaqa Guutuu bareedduun isinitti kabajaa horuudhaaf malee dhimma dhuunfaa isaatii fi dhimma garaa isaatiif hin kabade. Lubbuun Taaddasaa Birroo hoggaa badu lubbuun qabsaa'ota meeqaa yeroo qabsaa'anii akkanatti qaqaban. Kabiiroo keessa jirus kaala jirus kabajaa isinitti horuuf malee dhimma dhuunfaatiif namni qabsaa'u hin jiru. Kanaaf kabajaa mana hoggaa qabdu nuti sonni maraannu kabajaa keetiif. Kun sitti dhaga'amuu qaba, bilcheessitee gallaaluu qabda. Kan kanatti si kabajan kun kasii maraatan kun osoo jiranii bocolli gartee haasa osoo hin barin, osoo qabsoo keetti irratti hin leenjifamin, osoo takka hin miidhamin dhufanii olii gad kasii oofaniif ati maal jechuudha? Dura yoo ati uf tuffatte namni si tuffata. Nama sitti kofalchiisan jechuudha. Haa baratanii barsiisuu jirra waan ta'eef halkanii guyyaa. Namuu taayitaa isaa hubate hamma humna isaatti hojjetu qaba. Mootummaa uummata Oromoo beekuudha qaba. Olaantummaa uummata Oromoo beekuudha qaba. Kabajaa shamarran Oromoo beekuudha qaba. Kabajaa dhiira Oromoo beekuudha qaba. Dhiirti kabajaa dhiira Oromoo hin beekne, dargaggoo Oromoo hin beekne, bukkeedhaatii dhiira itti hin dhiyaatin, hin hiriyoonfatin. Waan fedhe haa ta'u. Koo shamarran dubartummaa shamarran kabajaatu shamarran Oromoodhaan beekne. Dhiira kabajaa shamarran Oromoo hin beekne, dhiira itti hin dhiyaatin. Shamarran keetis dhiirummaa kee kabajuu qabdi miidiyaa gubbaatti. Haasoo kabajaa haasoo qabdi. Dhiirri keetis haasoo kabajaa haasoo qaba jechuudha. Haasoo hiikaa qabu kan dhaloota barsiisu. Wallaalummaa miidiyaa gubbatti leelliftanii, wallaalummaa miidiyaa gubbaa fi yuutuubii gubbaa guuttanii, feesbuuka gubbaa guuttanii dhaloota keessan sammuun ajjeesinaa jechuudha. Beekumsa dhaloota keessaniif dhiisaa jechuudha. Wallaalummaa miidiyaa keessan gubbatti sheer gootanii beekumsa awwaaluun dhaloota keessan ilmoo dhaltan hunda daaraa godhuudha, biyya teessan daaraa godhuudha jechuudha. Dhaloota wallaalaa oomishuudha jechuudha. Beekumsa ol leellisaa. Miidiyaa keessaniin beekumsa raabsaa, sheer godhaa. Dubbii gabaabaadha. Uummata keessan sammuu ilmaan keessanii baraaraa. Dhaloota keessanii baraaraadha jechuudha. Beekumsa isinii kennaa jirra waan ta'eef. Nama fakkeenya ilmaan keessanii ta'u. Akkasitti dura kakkaayaati miidiyaa keessan gubbaa kaayaa. Boru feesbuuk abbaa kiyyaa, feesbuuk haadha tiyyaa jettee ilmaan keessan laalti jechuudha. Haati tiyyaa waan akkamii har'aan tana wanti xiqqishoo tokko Mahammadoo suuraa maariyyoo tokko fidee maali akkasni? An feesbuuka kiyya jalaa waan akkasii na caacibbaa hoggaa namni haasa'uu ka'ee bulookin firraa godhaa bare. Maaliif nama akkasii hiriyaa godhachuun fedhu, feesbuuka kiyya jalaa kaa'uun fedhu ani. Waan kabajaa qabu. Hoggaa natti dubbatoo kabajaa natti dubbachuu qaba. Akka hiriyaa isaa godhee hoggaa naa hojii taphate noo. Taphata taphataa hoggaa godhe noo, namoota jechoota barreessan immoo jala deemeetiin isaan farsa miidiyaa kiyya gubbatti namoota miiliyoonaan beekamtii kennaaf Oromoo biratti. Oromoo tiyya godhiif hoggaan jee ni godhaanii jechuudha. Kuffise hoggaan jeen Oromoon kiyya ni kuffisa jechuudha abbaa fedhee. Ifa. Kanaaf Allah bi so much, kabajaa guddaan isinii qaba. Jaalala guddaan isinii qaba. Amaraataa keessan isin hundumaaf. Fayyaa teessaniifis kabajaa guddaadhaan qaba. Kanaaf I love you. Akka malee egaa istoorii hordofaa, achirra waan jiru san dalagaa. Istoorii keessaniin waan akkasii faaraabsa. Wala keessa istoorii keessanirra. Waan akkasiitiin faaya bareechaa miidiyaa keessa. Ibbareechuu. Waan babbareedduu Oromoodhaan fedhaa waan fofokkottuu osoo hin taane. Waan fofokkottuu Oromoo keessaa mul'attu osoo hin taane waan babbareedaa Oromoo keessaa mul'atu miidiyaa keessan bareechaa. Maqaa isaa bareechuu. If bareechuu biyya teessan bareechuu. Akkas jechuudha. Waan akkasiitti ishee ergootanii jechuudha. Mataan keessanii illee boqonnaa argata. Yookaan if tuffachaa deemte booma akkanaatti sabni keenya jaa. Ijoolleen xiqqishoon biyya tanaa afaan sheemiisii qaba wallaahi ijoollee faranjii biratti. Ijoolleen faranjii ijoollee teenya Oromoo dura qabdee laa shanyiin ta'e waan isin fakkaatu takkanaa tana akka keenyatti beekumsa xayyaara afaan kalaqanii ittiin. Nama babbareedaa sirbuu afaan qabdu ittiin keenya akkatti beeku lallaa. Nama seera dippiloomaasii hin qabdu. Kanaaf shamarran akkasii ta'a dhiira akkasii ta'a. Istoorii gubbatti isin garsiisutti hin jira. Akka malee hordofe. Hoggaan je'ullee sagalee saniin akkamitti kan je'u laali. Ta'in diitiin sii fida taaniin sii fida jala deemu waa hunda laali. Hedduudhaan sii garsiisa. Diraamicha fiilmii akkamitti kan dalagu sagalee fiilmii sana akkamitti kan dalagu ajandaan inni irratti dalagu sana laali. Waa hedduudhaan sii garsiisu jira. Akkamitti akka kubbaa taphatan laali. Ani isinii wajjin obboleeyyummaadhaan qaba. Shamarranii wajjis dhiiraa wajjinis. Akka mataa kiyyatti haadha manaa kabajamtu bareedduu isiin gittuu addunyaa gubbaan jirreen qaba. Ni beektanii jechuun wantu. Eenyumaa wajjin hiriyummaa fi obboleeyyummaadhaan qaba jechuudha. Isuma kana. Kana irratti jabaadhaa. Allah bi ofitti addeessin jira.